راديو سغلي ولبما اورميات راديو سغلي ولبما اورميا اكيكاب سوكان سبورومو بليساف بيورومو ولب سن ديموكراسي فقام بلو دي بيسني غريل ابو غدم ديغر اكيكاب سوكان ابغلي سوفي سوجت برمدوما نورمو دف ايغاب لافي المان اورمو غوما جدي امان اغي فتو تاساس وري غما قالي كناف ككاسو چرر كون راديو سغلي ولغما اورمات olma bulletin sinagar doftota dagge fatto ta radio sagale walab moromiya jal atamo ashama kanaga san fude fturtin kesan saganta tamsa sakalati radio sagale walab moromiya kamis agaye bulletin kudani lama barakuma lama afdi dami tokko walin hatof kanisan hawat anatiki dugasati yadda ani dawatin chaparsen eronaka uppatala matti kasamokottulupe parkamthi mosimmati nakamita kaanno arkana matta kade maalisi dawatin chaparsen torbena makamkeessa din kalesa male manamurti akatran tritti yankubakaba gindejanadu ella anadenjira nindu tonno orala gisimmaro mojana kareejira haramu gadama jekavani magala gindejesa Sagalilin ambang kan wal duradu basan nagi simne kunin gara magala adamat bilbiludan imma jecha magala adamake satti robi kalesa takkau aga yabulti kurani toko barakumala mavdi dami toko abukato fi gorsa sera akan turan obbo abdu jabbar usen rat rawate koratuf gara magala adamat bilbiludan Abba Seera Oromo Ittidienyan Ogesa Seera Obbo Abdu Jabbar Usainin Bekan Tokkolin Mari Yokan Turti Gababa Kabanne Keesa Dubbijo Sensafudanne San Agesimnefi Garalita Oromia Godina Wallagga Litaattammo Bilbiludan So Chief Tarkanfi Warana Bilsumma Oromo Wobotin Erga Agaya Bulti Saddeti Barakumala Mavdiddami Tokko Asse Furata Majirur Dabalate Imma Umni Warana Bilsumma Oromo Wobo fi umni warra Tigray takkau TDF motumma kolonel Abiy takkau naftanyada hunden buqisufi wal agan dubbi jedamurratti oromon attamittin ilala dimikun bo attami daqaba dabalata andagogurif irragorri barakula sagal sagal tamitokko sagal tamilla masun akkan umne fammo wobo nakobot awasn oromo sakka awas oromotti malgodu qaba dammaqin sattamitis oromo da barbaachi saratti Mari orang tichalit oromia toko walin tulfanne ke sadu bijof dan nesan agie simneda. Odesif gutun marile oromo talame walin tulfanne sagantakana ke satisinif iata. Dursa gara magala adamat bilbiludan imma adje chasukan nesa bukato fi gorsa serada obu abdu jabbar usen irrat rawate ilal chisuni. Yaad ogesa sera itdienyan abba sera oromo da obu abdu jabbar usenin. Bekura argani sinif liyesun kanafittis waldura duba tarkan fanna nufanatura. Akka keessanitti sinni abukaatu seera abdu jabbaar useen attamittiin beettu ala du'a isaaniis immoo attamittiin dhageessanne kanuma gabaabsaatii dhaggeeffattoota keenyaaf ibsaa. Ani du'a abbootiin jabbaar useen yeroo naga ogadda guddaa sinatti dhagahame battalumatti kasammokootti dhufe tarkaanfii mootummaatiin akkanni ta'e yookaan ammoo harka namaatti akka ta'edha. Maaliifi abbootiin jabbaar useen torbeen makana keessa kaleessa malee mana murtii akka turan. Sirriitti yankuba qaba fayyaa guutuu qabu baay'ee gadda guddaatti natti dhagahame hojii isaanii sitti dhiyeessinaatti hin mudhafa hojiin isaan hojjetanne akkan abukaatummaa ta'u malee innoomuhtaarratti mirga namoomarratti ogeessuma seeraati waan hojjetuuf itti dhiyeenyankuba qaba jechuudha kennuudhaan umurii isaanii guutuu marga ilma namaatiif falmaa turan keessattuu dhiyoo kan ammoo dhimma oromoo irratti
obsa gudaan alikani dia ojata kurani anjata siyakati palma kurani kakana manjeki marabadana ammo isinis ogeessa seeraa takka ogeessa seeraatti yaaddo takka osoo da'attamiidha qabdu Alright, dhuguma yaaddo guddaa dhaqabna eegumsuma waaqaatti abdanneetu sochoona of jiraachisuu dhaqabna dhugumaa keenyaa hojjetuu dhaqabna adoomna keenyaatti dubbatuu dhaqabna uummata keenyaaf biyya keenya jenneetu biyya keenya irra jirra jenneetu dhamanna haa ta'uutii garuu mootummaan amma mootummaa ofiin jedhumurri aangoo irra jiru kuni sadarkaa abdii kutannaas jira. Sababa kanaaf waan na godhanii qoran hin gochuu hin malleen beekame walumaa gala sadarkaa maraatummaarra jiru jechuun ni danda'ama. Soo yaaddoo guddaa ni jira kuni shakkii tokkoon qabu akka rabbiitti eegumsa goonna keenyaa taasisuutuma jira jechuudha kana fakkaata. Durisa ta'u amma mootummaan uumamaa kana keessatti garee Oromoof Oromiyaa namoota ta'an dhaabaa jirra gara aarsistootaanis gara ayyootaanis akkasumas dargaggoota keessaa warra bor uummata kanaaf abdii ta'an dhabaa jirraa. Kanaaf kan wareegame sanaaf falmatuudha. Ammoo warri jiran akka Oromootti Oromoon attamitti ol eeggatu attamitti wal ilaalu baagala walii attamitti hordofuu qaba irratti yaada gabaabaa nuu kennaati arraaf ni xumurra. Hayyee dhugaadha. Yeroo har'aa kanatti Oromoon wabii dhabee jira. Bahaaf gallisaa wabii hin qabu hojjetatee jiraatu hin danda'u baratee jiraatu hin dandeenye walumaa galatti impaayera Itoophiyaa amma jirtu kana keessatti Oromoo kan isa baasu warra ijaaree lafa jirutti gurmaa'ee waan danda'uudha karaa isaaf danda'een of tiksuudha. Dammaqinsaatiin of eeguudha qabaa saba isaa eeguudha qabaa akka kanatti keessa darbuudha qabsoo bifa garaagaraatiin gaggeeffamaa jiru kana tumsuudhaan. Beekumsa qabu beekumsaan kan maallaqa qabu maallaqaan kan humna qabu immoo humna isaatiin karaa danda'e hundaan of baraaruuf saba isaas ittisuuf jechuudha banaa itti aggaamame kanarraa ittisee gara injifannooti ce'uuf yeroo kam caalaatti dammaqee gurmaa'ee of ijaaree socho'uudha qabaa dhaamsa jedhuun qabachuuti. Egaan dhaggeeffattootaaf hordoftoota keenya jaallatamu dhimma ajjeechaa suukanneessaa abukaatoo fi gorsaa seeraadhaa obbo Abduu Jabaar Huseen irratti raawwate qoratuuf gara magaalaa Adaamaatti bilbillee ogeessa seeraatti dhiyeenyaan obbo Abduu Jabaariin beekanirraa yaada arganneedha. Akka ogeessi seeraa odeeffanni kun jedhetti kan obbo Abduu Jabaar Huseeniin ajjeese qaama mootummaa Koloneel Abiy ta'uusaati. Ogeessi seeraa kun ofuma isaatiif takkaa uummatuma isaatiifuu yaaddoo guddaa akka qabu ammoo akka Oromootti Oromoon ajjeechaa suukanneessaa ayyoottan isaa qeerroof qarree akka waliigalaatti hawaasa Oromoo bal'aa irratti deemaa jiru kana hambisuudhaaf waloon gamaaf karaa dande hundumaa qabsaa'uun murteessaa akka ta'es dubbateera. Obbo Abduu Jabaar Huseen ogeessi seeraadhaa bara jiraatan keessatti Oromoof jiraatanii nama darbaniidha jechuun ni danda'ama. Yeroo ogeessa seeraa takkaa pirezidaantii mana murtii olaanaa godina Harargee ba'aa akka magaalaa Harar turan barattoota Oromoo kan ba'aa Oromiyaa Yuunivarsiitii Haramayyaatti barataa turan danuu hidhaaf girfama garaagaraa irraa baraaraniiru. Sanii asis erga magaalaa Adaamaatti dhufanii manneen murtii mootummaa koloneeffataa impaayera Itoophiyaa garaagaraa irra maruudhaan Oromoota danuudhaaf abukaatummaa dhaabbatanii falmaa fi turaniiru. Waaqni Oromoodhaa lubbuu isaanii jannataan haa jaallatu jennaan warri lubbuun afimmoo gumaa gootowwan Oromoo arraaf kakaleellee warra qabsoodhaan baafatu nuwaa taasisu jechuu jaallan. Kanatti immoo aansuudhaan gara lixa Oromiyaa godinaa Wallagga lixaatti bilbiluudhaan adeemsaaf sochii waraana bilisummaa Oromoodhaa kaadhiyeenya kanaa jechuun agaya 8/2021 as woboon maalitti jira eessa dhuunfate waan jedhu irratti marii Oromticha lixa Oromiyaa waliin tolfannee fi addatti ammoo wal dhageettii waraan bilisummaa Oromoo woboo fi humna TDF gidduutti dhiyeenya kana raawwatee miidiyaaleen gurguddoon addunyaadhaa wal dhirkaa fuudhanii hawweensaa jiran kana hawaasni Oromoo attamittiin ilaala bu'aaf miidhaa attamiidha qabdi ammoo of eeggannoo attamis barbaachisaa irratti yaada Oromticha lixa Oromiyaa irraa argansiniif dhiyeessina sunis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegalaa turtiin keessan ammas hanga maayee kurfii keenyaatti nu faanaa ta'uun afeerraa keenya.
Dhiyeenya kana gawraanni bilisummaa Oromoo woobon dhagaye bultii 8 irraa jalqabee akka lixaatti bobbaajaa Naggasaa Wagii jedhee labsateetu duula guddaatti jira kara kibbaa fi kibba baa Oromiyaa, baa Oromiyaa akkasumas ammoo kaaba Oromiyaa bobbaa maqaa qabsaa'ota Oromoo gameeyyii kanneen akka Elemoo Qilxuu akkasumas Nadhii Gammadaa fi eenyu ammee kana labsatanii tugaa hundaanuu duula guddaatti kan isaan jiran injifannoo guddaatus galma'aadha jira. Konyaanii Gujii Lixaadhaa magaala Bulee Horaarraa kana fiiguutuutti to'annoo Boojala Ooleeraa gamisni Gujii Ba'aas akkasuma Boorannis akkasuma Giddugaleessa Oromiyaa Lixa Shaggariis iddoon hedduun qabameera. Lixa Oromiyaattis kanuma dhaga'aadha jirra. Viidiyoon mul'atus jira. Garri Qellem Wallaggaa baay'een akka qabame magaalaan Qellem akka qabame viidiyoon tokko nu qaqqabee argineerra. Mee maaltu jira lixa Oromiyaa kana? Kanarraa aanfannaa marii keenya. Akkuma adda addaa irratti wabooli tarkaan fi cimaa fudhachaa jiru akka lixaatti gimbii jala du'uudha. Aanoodeen jiran hundumtuu to'annoo waraana bilisummaa Oromoo jala galee jira. Har'a immoo ganamaa jalqabanii magaalaa gimbii keessaa mana keenya itti galaa jedhanii hawaasa karaarraa ariyaa turan warri piipiidhaa sodaa guddaa keessa galanii jiru. Marfamnee jirra. Wabooli seenuuf jedhanii raafamaa jiru. Gimbiin laqamtee gidduun immoo harree guyyaa arsaffaadha. Egaa konkolaataan dhaabbatee sochiin konkolaataadhaan jiru. Aanaadha aanaatti hin jiru. Gimbiin laqamtee gidduun dhaabbatee jira. Naannoon ammaa magaalaa naqamteetti gara Arjoo Awwaajjaadha jedhamee beekamu. Naannoo Qumbaa karaa Arjoo Guddattuu karaa Saasiggaa akkasuma gara Baa Wallaggaa Horroo Guduu Wallaggaa guutummaa matti aanolee to'annoo Wobboo jala oolee jira. Magaalaan naqamtee raafamaaf sodaa guddaa keessa galanii jiru. Warri piipiidhaa kanaaf humna guutuudhaan itti seenamee boqonnaa dhoowwachaa waan jiraniif nama nagaa magaalaa naqamtee keessatti kaleessa ganama nama ani maqaa isaa ammaa hin beekne abbaa isaa yaadisaa jiru. Loltoota piipiidhaa abbaa torbeetas galee jedhanii hospitaala keessaa baatanii karaa irratti nama nagaa ajjeesanii jiru. Walumaa galaa liqii Oromiyaa gara liqii Wallaggaa fi Baa Wallaggaa kuni. Magaalaa naqamteerraan kan hafe guutummaa guutuutti to'annoo waraana bilisummaa Oromoon jala seenee jira. Dhugaadha. Magaalaa naqamtee keessatti dargaggoota Oromoo 3 kan maatii isaanii yaalchisaa jiran hospitaala qabuuf yeroo itti bobba'an dargaggoonni sun baqatanii namni lama harkaa ba'anii nama tokko ajjeesanii qeerroo tokko dhugaadha dubbiin keessan. Gara lixa Oromiyaa godina Qellem Wallaggaa keessattis magaalaa tokko osoo hin gadhiisin dura dargaggoo tokko ajjeesaniiru. Haa ta'uuti egaa lafta isaan ajjeesanii darbanis amma Wooboon akka to'atetti kan dhaga'aa jirru. Bakka to'atan kanatti Wooboon hawaasa barsiisaadha jiru, caasaa bulchiinsaa illee diriirsaadha jiru jedhama. Maal isin barsiisaa jira Wooboon? Maalis jechaa jira yeroo to'atan kana? Maal kan isaan isinitti himaa jiran? Lixa Wallaggaa keessaa magaalaa Gujii Geettaree bakka jedhamtu akkasuma aanaa Ganjii jala magaalaa Dibbee bakka jedhamtu kaleessaa Dheengadda kana to'annoo jala oolteetti. Hawaasa yeroo waamanii mariisanii akka uummati mirgaa dirqama isaa baree diina isaa dura akka dhaabbatu warra bukkee akka dhaabbatu roorroodhaa fi ajjeefamuun garmalee saamamuun shamarranii fi harmooleen gudeedamuun kana irratti dhaabbachuu qabaa kana booda lammuu lammaffaa akka diinni lafa saaran ajjanne duula isa dhumaa ta'u duula isa dhumaa haga bilisummaatti uummati kun akka inni cimee falmatu. Barsiisuu akkasumas uummatis immoo akka lixa kanaatti uummati misaa yoo daballee bilisummaa Oromoo jechuun hin danda'ama. Ofiisaa kan bareedha. Inni beekasii nuti hamma dhumaatti hamma du'a lubbuu keenyaatti isin wajjin hin falmannaa. Lammuu lammaffaa mootummaan nattanyaa kun lafa keenya irra isin hojjetu nus bushuu hin danda'u. Hin feenus jedhee uummati akka kanatti hoobuudhaa wajjin walii galanii miira gammachuu. Cimaa keessa jira uummati naannoo kanaa yeroo ammaa kana. Tole egaa bareedaadha. Gama biraatiin guyyaa kaleessaa kana miidiyaaleen gurguddoon addunyaadha. Sabaa maaliin kan of ol hirkaa fuudhanii dubbataa jiranii ajajni olaanaan Abaaboo Jaal Marroo Dirribaadha. Humnoota warra TPLF waliin waliigaltee yookaan ammoo walta'iinsa mootummaa kunneen dhabiyyi rukutanii buusuudha tokko irratti akka waliigalanitti dubbataa jiru. Inni kunis ammoo warri TPLF naannoo isaanii Tigraay keessatti Wooboon ammoo Oromiyaa keessatti bifa kanaan akka lolli Koloneel Abiyyi irratti deemu Koloneel Abiyyiin aangoo irraa buusuudhaaf waan akka wal ta'anitti gaa dubbatamaa ibsamaadha jira.
yeroo kun ta'utti ammoo hawaasni Oromoof namoonni tokko tokko sabara 1991-92 sana yaadatanii yeroo isaanitti yaada'antu jira. Yeroo sana sorri TPLF fi ABO'n hooggantoonni bara sana turanii akka ammaa kana ta'uu baatus warra TPLF kanaa waliin dhufaniitu TPLF irra aantee hawaasas burjaajessitee WOBO'f ABO'f dhooftee baaftee waan jedhaati. Haa ta'uuti barri suniif barri kun tokko miti, dammaqiinsa hawaasa Oromoos tokko miti. Isin isa kanarratti yaaddoo qabdan qabdu laata yookaan ammoo of eeggannoon barbaachisu jiraa kan jettanis yoo jiraate osoo yaada keessan nu qooddani. Kuni isinas waan eegamudha. Adda bilisummaa Oromoodha. Hangafa hayyuu siyaasaa Oromooti. Adda bilisummaa Oromoo caalaa muuxannoo siyaasaa fi cimina bishina kan qabu paartii siyaasa Oromoo keessa yoo hin jiru haa ta'uuti beellachiin daantaa mataa isaaniitiif jedhanii yeroo jalqabaa barataa turaa yoo Oromoo gananillee haalli yeroo sana jiruuf amma jiru faallaadha jechuudha warra fagoodha. Amma sa'aatii kanatti warri beellachiinillee biyya Rippaabilika Tigraayiin hundeeffatanii biyya mataa isaanii ijaarratanii jiraachuu fedhurraan kanafee. Namoota lammaffaa Itoophiyaa bushina yookaan Oromiyaa akka kanaan duraa kolleeffannee bushina yaada jedhuun qabanii akkuma kana adda bilisummaa Oromoos immoo yookaan WOBO'nis walta'iinsa waraanaa wal gargaaree diina keenya kuffisnee abbaa biyyummaa keenya labsanna kan jedhuudha waliigalteen isaanii akka dubbatetti malee walii wajjiniin Itoophiyaa bushina yookaan isa warri kaan jedhanii federaalizimii maal waan adda addaa maqaadhaan kan osoo hin taane. Diina keenya wal gargaaree qopheessinee abbaa biyyummaa keenya mirkaneeffannee ollaa bareedaa taanee wal gargaaree wal bukkee dhaabbannaa waan jedhuudhaanitiin itti adeemamaa jira. Yoo qondaaltota TPLF warra kaleessa isaaniitti gaggeessee akka adda addaa uummata keenya irratti raawwate yoo ta'e isaanii har'aa yoo kaanii maqaa Itoophiyaati walitti deebi'ame akka kaleessaatiin itti gaafatamuu dandeenya jedhanii sodaa waan qabaniif. Akkasumas qabeenyaa biyyattii kan saamotan sana gurgaafatamuu dandeenya waan jedhanii yaadaniif Oromiyaa duwwaa yookaan hooggansa dhaaba Oromoo adda bilisummaa Oromoo yookaan ABO qofatu hin taane OGADEN illee dabalatee Gambeellaa illee dabalatee warra Beenishaangulin dabalatee bilisummaadhaaf kan falmu hundumtuu bilisummaa isaa labsatee biyya mataa isaatii ijaarratee hiree mataa isaa ofiisaatiin murteeffatee akka inni jiraatuuf barbaadu malee maqaa Itoophiyaa kaleessaatiin. Yoo deebitee Itoophiyaan ijaaramte warra TPLF ammaa kanaaf balaa guddaa waan qabuuf booritti gaafatamummaa jalaa hin baane waan jiraniif akkuma abii wajjiniin walii galanii jalqabanii abii itti galagalee isaan balleessuuf ka'e kana boris kan biraan balleessa jedhanii waan yaalaniif warri TPLFdha lammuu lammaffaa biyya namaas waan barbaadamatti hin fakkaatu yoo barbaadanis immoo barabaraan sodaa keessa jiraachuu yakka kaleessa raawwataniin ittiin dhugaafachiisa jedhanii sodaa keessa jiraachuu irra. Biyya walabaa mataa keenyaa ijaarannee jiraanne jedhanii murteeffatanii waan jiranii fakkaata. Sanas ta'ee kanas adda bilisummaa Oromoo ABO'niif waliigaltee irratti walii galame waraanaa walii galanii mootummaa nageenyaa kana mootummaa Abiy Ahmed kana uummata keenyarraa galagalchinee ofiin bushina jedhanii irratti walii galan sanarra kan darbu yoo jiraate uummanni Oromoos waraanni bilisummaa Oromoos aangawoonni fi hayyooti Oromoos akka safara chaartiraa sanaa gowwummaan bara sanaa hafeera. Isaaniin iyyuu gorsuu danda'a Oromoo malee kana booda namni haala qabsoottiin gara bilisummaatti deemanii Oromoo gorsa yookaan TPLF hooggantoota kana go'oomsanii namoota lammaffaa rakkoo kana isaatti nu deebisu waan jedhu shakkii tokko yoo hin qabu. Yoo rakkoo fiduu barbaadanis isaanitti badarraa kan ta'e Oromootti wanti badu jiru. Kana booda waraanni bilisummaa Oromoodhaa akka gaanfa Afrikaatti waraana sodaachisu eenyuuf iyyuu kan hin jirbeeffanne. Uummati isaa inni kaleessa dabarsiisa kennaa ture har'a isaa wajjin du'aa jira. Afaan isaa keessaa fuudhee nyaachifataa jira. Kan kooti jedhee tamanee jira. Deeggarsa uummataa guutummaatti qaba. Haftu TPLF warrumti Awurooppaa warra guddatan warra qomte Ameerikaa fa'aa yoo dhufan iyyuu waraanni bilisummaa Oromoodhaa uummata Oromoo wajjin jira waan ta'eef sodaan tokko iyyuu akka hin jirreenii hubadha jechuudha. Tole dhugaadhumatti ulfaadha yaadannoo qoodaniif tarii dhumarratti dhimma keekaaf galma qabsoo bilisummaa Oromoo irratti dhimma kana ilaalchisees WOBO waan inni isin gorsaa jiru maaliif yeroo garaagaraatti waan impaayira Itoophiyaa dimokiraatessuu jedhan kun garee garaagaraan ka'e afaan fajjii uuma tarii sodaan sun arra guddaa ta'ullee baatu dhimma sana irra deebi'aatiin yaadachiisaati hangama kun asuma irratti han xumura. Akkuma fila kaase uummati Oromoo naannoo Wallaggaa kana jiru hundi isaayyuu miseensa bilisummaa Oromootii fi. Kaayyoo adda bilisummaa Oromoo qabatee jiru dhimma isaa godhatee jireenya isaa wajjin wal fudhatee waan jiruuf
gosa daiwan berbaru ini mau mencari jere unsur raga yang mengerti amu berlatih imma kasuhladi di imle oblati jere nyatulati korujur berhajira adun semua romo semua sakit aku mereka boleh umasa tak kira sotoi jira caj nantes ankerin amu berbaru sarwa amma arga meganet isakan berarti abatani lalu tuntani kujita mu tumbade nje caj jurnala nindel darat jira caj Orang muka yang kan lepas kan juga jirukan, orang yang kita jirukun dulu, sarlah sih umat nanti saya demi, wabur buat tu nilai, hal yang sama juga dengan tuan, wabur mungkin abade, office wabur mesi di negara terkang itu lade, sarlah sih fudan, kerukian nilai, sarlah hunduma jabate, nanti yang ada murasa kan, yang ada waktu kan, rakyat kita ini dapat segera diteri, wabur nama ibu kita, cara hadir fatwa anjuru. Isakan ajaran ti pun ini, jangan orang itu dukia karena mungkin kahat ti, sebenarnya karena awalnya berusun masa nafsati, negeri saya nanosa engkau cintu kerajaan, kandran sakat ini, bukan berusun masa orang mau kita kan berani dengan jiwu, dan terdahat ini mungkin saya akan berani dengan jiwu, jadi mau ijarre, bukan berusun masa orang mau kasih semasa tiada umat akan sama dengan mandala kita, sudah terdahat ini. Bahaya ke isa sanca dendagi di samaj orang orang bersama orang mau percaya ni, isakan lelai umat berjari, ini waktu ini ini kerana kerawa cajur ada bahaya, am umat orang ada orang sanca di, terasa denda umat orang itu kena, saat ini ada bersama orang percaya ni kala, orang ini bersama orang muda, orang ini amusa kamu, orang ini umat sahaja jadi bukan sahaja luka kerana, orang ini umat sahaja orang, akan tadi umat buan depo, bakahun dimati. Jadi kalau saya ambil uang najis, dia nak kufar juga. Kalau saya sambung kerja di ini, masa kerja ni dua bandu, wali sahaja dua hantu, dia sahaja dua hantu, wajibnya wali sahaja itu. Alkali bujau wali guni, itu jadi sahaja ni. Kami asam roti gula. Kan mai serat senagi sini gara lita oromia guru ni walak lita at bilbilu dan mari bila orang tu cerita oromia walin tol fani sen agi sini aku mafan orang tu cara agi sen orang ni bilu semua oromo wabon kono taf magalu cerita oromia dan fatajra awas oromos bersih sajra dah kan orang tu cerita oromia ra odai fani kun dubbathe dabalatan akikni fikir mikap sobli semua oromo dah Kan wala bumma oromia do gom subli summa oromo mirka esuf motum ma brumadu oromo f oromia da abbatu akkataye sidubbisa. Kana ke satti chaka sedar bera orom tichikun nus isuma kana jabesena. Ammo akeknif gelmi kap subli summa oromo kan barotaf kap saun oromo f awasni oromo ballan arsa ittibasa turan. Sun yiroga baba ke satti gelma yada misanga u akkadendof awasni oromo ballan warana sa warana bli summa oromo wobo lubbu sa jijirra inkamne tokitti. Sabasa oromof, biyasa oromiaf kenne falmat jiruwan dando hunduman atumsu ammatu jallan. Wan arraf kende fannis armarret obbaf nerra. Isan, lagge fattunni kenyas turtik atayla ammat nufana kabattanif. Horabula sanin jeccha, hanga saganta keny. Yerotanu walidde binutti, humaan nababori nutolchinna.